Wayyoo mudannoo obboleettii teenya biqiltuudha. Imimmaan nama keessatti nambisu. Mudannoo akkanaa kun ijoollee teenya hedduu lubbuu dhabsiise. Hedduu lubbuu dhabuuf jiran, hedduu lubbuu dhabeellee. Mee walumaa galattuuyyuu mudannoo isii mana xalabaa yookiin mana arabaa keessatti taate waan garaa nama gubuudha. Seenaa jireenya kooyedha. Hindi baftammoo isinii dubbisu wallaahi. Ayyaati yaa rafuuf ka'e hirriba narkaa balleesse. Hirribuun harkaa balleesse. Seenaa kiyya tokko na yaadachiise. Mee guyyaa har'aa mudannoo biyya arabaa keessatti na mudate keessaa tokko isin taphachiisaa barichi bara 2022 ture jechuudha. Hoggaa afaan amma duraa jechuudha. Kalaqsoora Awurooppaa ture jedha. Jalqaba biyya irraa gara biyya arabaa dhufeen carraan kiyya baay'ee gaarii ture. Madaamii akka haadha rabbii naaf kenne. Haa ta'u garuu jara waliin yeroo dheeraa turuu hin dandeenye. Sababa isaa yeroo biraa isiniif himaa isin tapsiise jette isinii taphachiisa jette. Haa ta'uutii garuu jette. Jarri sun ji'oota muraasa erga bira dalageen booda na fudhatanii gara maktabaa naan deemanii. Namichi maktabaatiinis akkas jechuu itti dubbatan. Intalli kun nama baay'ee gaariidha. Amaanaa bakka gaarii galchii jedhanii gara mana isaanii deeban. Jarri maktabaas tole jedhanii na qeebalan. Guyyoota 3 booda madaamiin dullatiin tokko intala mana ishee dalagdu huccuu ciccituudhaan kan akka malee imimmaan dhangalaastu qabattee gara maktabaa dhufte. Madaamiin biraa jechuudha. Guyyaa sana jarri maktabaa nuti ijoollee warra achi keessa jiru nu waamanii qaallittiidhaan ijoollee kana keessaa kan siif taate filadhu jedhaniin. Mee ilaalaame warra maktabaa waa isaan dalagan akka looniitiif filachiisa ijoollee ta'an. Isheenis ijji ishee narra bu'ee ana filatte na qabattee deemte. Haa ta'u garuu keessi kiyya gammachuu hin qabu ture. Maaliif jennaan intalli isheen biraa yeroo dheeraaf dalagde akka isheen boochisaa itti qabattee dhufte waan argeefi jette. Hin deemu jechuuf ammallee afaan hin beeku. Hayi rakkoo afaanii moo ija jabaadhee dubbachuus keessi kiyya sodaa qaba. Ishee faana deemee dhaqee ji'oota muraasa booda waliigaluu dadhabne. Jaarsatii saniin jechuudha. Wal lolla maktabatti bilbilee himadhe. Jarri maktabaas hayya kootu naan jedhan. Garuu erga an dubbadhe ka'een booda madaamii kiyyatti bilbilanii itti himan. Laal dhara warra maktabaa. Rakkoo sarraatanyaa fuudhanii madaam himan. Yeroo an gara maktabaa deemu qaalittiin kiyya achi jirti. Akka malee rifadhe. Dubbii asiis achis oofanii ammas deebisanii gara mana ishee na deebisanii. Rakkoof maktaba himantee rakkuma sanii deebisa uummanni. Ayi warra maktabaa qarbii isiniin qotamtu. Mana isheetti na deebisanii. Asitti dubbiin jalqabdee jette dubbii itti hammaachuu isiirraa jiru. Madaamiin kun akka malee xamaddee na qabde yookiin natti jabaatte jechuu barbaade. Nyaata na dhorkachuu eegalte. Hojii natti baay'isuu eegalte. Hin beektan madaamota yoo namatti qaan waa isaan nama godhan. Na dhorkachuu eegalte. Hojii natti baay'isuu eegalte. Kan durarraa hirriba na dhorkuu eegalte. Halkan cal jettee iyyiti. Akka isheen hin rafneef bare. Yeroo isheen biraa deeme hirriba na dhorkite. Ati taa'ii na laalii ani nan rafaa jetti. Subhaanallah. Beekaa lafa teessee harkisii ol na kaasi naan jetti. Al tokko immoo algaa irraa halkan walakkaa kuftee na kaasi algaa kiyya irraa lafaa na kaasi algaa kiyya irraa na deebisi naan jetti. Umrii ishee waggaa 82. Ulfaatiin isee kiiloo 78. Kana jechuun nama guddaadha. Ol kaasuu dugda na kuteedha. Harkisii ol kaasuu dugda na kuteedha. Isii taanaan mucaa ijoolleedha. Utuma akkasitti waliin cinqaa jiraannu guyyaa tokko mana obboleettii ishee deemte. Asii bakki garaa kiyyatti na gubate.
osoo kanatti wal gubnu gaafa guyyaa tokko wal cinqinu guyyaa tokko mana obboleettii ishee deemte achi bilbilanii kootu mana galchii naan jedhan jaartatti jechuudha na yaamanii ani ishee fuuchuuf gara mana isaanii imala yeroo deemu hojjattuu mana jirtu ulaanarraa bante jara hojjattu eessa jira ijji kiyyaleen arguu dadhabe ulaanarraa bantee xiqa hojjattu biraa'e jechuudha. Haaya bakkuma itti dhaabbisanuyyuu haaya jara biraa ol seenuu fi yeroo ka'u waa'ee kiyya dubbatan hin dhageeffatte jechuudha. Waa'ee kiyya dubbatanii jiru dhagahee intalli kun si'i rafuu si miidhuu dandeessi jedhaniin kaa warri siin bira dhatte sun jaartiidhaan si miidhuu dandeessi baay'ee rakkisaa jirta waan baay'ee rakkisaa jirtu si miidhuu dandeetti waan ta'eef utuu isiin si qaddamin yookiin si dursitee si miidhin ati qaddamtee si miidhuu qabda jedhanii oduu ilaalka osoo ajjeechaalee ta'u sarraatanyaan osoo madaamin ajjeesin osoo sarraatanyaan ajjeesin madaamin dursitee ajjeesuu qabaatti jechuudha argitee ilaalcha isaanii. Kan isaan dubbatan dhagee baay'ee rifadhee natti dhagahamee akka malee rifadhee jetti yaada takka sammuu kiyya keessatti yaadee hin beekne narra kaa'anii waan ta'eef baay'ee waan rifadheef ammas bilbilee maktabatti himadhee qaalitti maktaba akka malee natti iyyitee cal jedhee dalagaaf biyyaa baate miti naan jette hayyee jedhee cal'isee ammas madaamiin maktabaa sun bilbiltee waan qaalittiin kiyyanaa himtee fi madaamiin tiyya intala ishee kan akka isheetti garaa jabaattu kan biyya qaxar keessa jirtu bilbiltee waamte intala jechuudha. Intallis dhuftee turtii guyyaa 3 booda gara maktabaa bilbiltee intalli maraattee jirti hospitaala geessuu qabnaa jettee bakka namoonni maraataa itti walitti qabaman jechuudha laal. Mucaa teena tana jechuudha biqiltuu tana aramni maal gooti maktaba bilbilte maraattuudha mana yaalaa maraattota geessuu qabna jedhanii mucaa nagaa qabdu fayyaa qabdu jechuudha. Maaliidhaaf aarii itti ba'uuf kan hunda dalagan jechuudha. Hospitaala geessuu qabna jettee bakka namoonni maraataan itti walitti qabaman jechuudha. Jennaan jarri maktabaa lakki xiqqoo irratti ilaallaa. Intalli nagaa qabdii jedhaniin laala warra maktabaa yaa rab wallaa borloo isiniin qotamtu jechi jaraa kun baay'ee waan jara aarseef warri maktabaa mucaa fayyaa qabdii jedhaniin kanatu isaa aarsee fi halkan keessa sa'aatii 3 akka biyya kanaatti sa'a 9 akka biyya Itoophiyaatti jechuudha bakka an ciisu jirutti dhufanii rifeensa mataa kiyyaa maqasiidhaan narraa cicciranii. Huccuu tanatti uffisanii akkasitti suuraa na kaasanii yaa rabbii kee miiqanyaa wallaa uummanni adiingu subhaanallah ilmu nama hayya maal jedha barreeffamni halkan sa'a 9 itti dhufanii akka Itoophiyaatti rifeensa mataa isii cicciranii uffata ciccitaatti uffisanii suuraa kaasanii maktabatti suuraa isa ergan jechuudha. Maaliidhaaf maraattuu akka taate haa beekaniif jechuudha. Kanarra maal barbaaddaree jedhanii maktabaan jedhu. Maktabni yoo ani hospitaala deeme galiin sababaa kiyya isaaniif galu waan dhaabbatuuf tole hin jenne jarris dubbii akka jarri yaadanii waan inni hin taanee fi islaama bakka maraattummaa geessuu barbaadaniif baay'ee aaranii kilaasii meeshaa adda addaa keessa kaa'amu. Ibada araba wallaahi kilaasii meeshaan garagaraa keessa kaa'amu meeshaan adda addaa jechuudha waan gosa kallee ta'u kaa'amu kan keessoon isaa akka malee dukkanaa'u keessaa ol nagalchanii ulaanatti qollofanii lafti qullaa ture simmintoodha akka malee qorra ani huccuu gaarii ofirraa hin qabu baatii 2 achi keessa ture jetti. Baatii 2 mana onaa mana dukkanaa keessa tursite aram keessatti na hidhanii nyaata ammoo gaafa itti tole daabboo
daabboo fa'aa fidaniif kubisii kana fa'a jechuun waan goggogaa kana fidanii qanii barbaada ammoo inumaayyuu fidaniif. Anis achi keessa taa'ee har'a moo boru du'a beelaan jedhee beelaa fi qorraadhaan du'a jedhee osoo yaadu baatii 2 lakkoofsiisee dukkanni kilaasichaa dukkana qabriiti. Guyyaa tokko shaama qabsiisanii naa fidu. Yaa Rabbi kan maaluma feesbuuka seenaa hadha wallaa suuraa meerri mina qabu. Wayyaa Rabbi kee bada miqqanyaa uummata nama kana uummata adii kana. Yaa Allah. Aya naa fidu jedhe guyyaa tokko immoo kilaasii foolii baasee jira jedhanii jechuudha. Foolii qaba jedhanii foddaa xiqqoo kilaasii sana keessa jirtu narraa banan. Achi ifa aduu yoon argu abdiinan kutadhe. Ammas deebi'ee akkaan jiraadhuuf na gargaaraa ture. Maatiin jiraadhuufis akkan qabu na yaadachiise ture. Haa ta'u garuu jetti. Haa ta'u garuu baay'ee miidhameera. Humni kiyya dadhabeera. Hafuurri kiyya laafteeti. Carraan jiraachuu an qabu baay'ee gadi bu'aadha. Baay'ee gadi bu'aa ture. Yeroo tokko seexanni kalaas lubbuu kee balleessi cinqii kana irraa of boqachiisinaan jetti. Garuu waan dubbisuun gaariidha. Waa dubbisuun gaariidha. Amma dura osoo laali osoo cinqaa kana keessa seenin seenaa nabiyyoota. Amma dura seenaa nabiyyoota waanan dubbisee fi keessattuu seenaa nabii Yunus alayhi salaam gaafa yaadadhu jiraachuuf akka carraa qabu abdii natti horaa ture. Alhamdulillahi rabbii har'aan nagahee. Baga rabbiin keessaa si baase haadhoo koo wallaahi. Baga rabbi keessaa si baase. Ijoollee meeqa ijoolleen teen gosa kanaadhaan akkaataa kanaan achi abdii kutanii lubbuu fi baasan. Fayyaa qabaniiti asii mana yaalaa yookiin bakka mustashfaa nama maraatee geessanii achi ijoolleen teen warra maraatee maraattu jedhanii kinu feesbuuk kanarra olii ka oofan yookiin tiktook irra of meeqa kam jechuudha sababa kanaatiif. Wallaahi yeroo tokko jireenyumaan biyya namaa kun isii irra jijjiiramturra isii jijjiiramtu nama miidha. Ati jijjiirachuu dhufte garuu yeroo isii jijjiiramtu subhaanallah. Alhamdulillahi baga rabbiin keessaa si baasa obboleettii tiyya. Akkasuma immoo obboleeyyan teenya warroonni rakkoo keessa jirtan har'aaf dukkanaa'e malee boru isiniif ifa. Abdii hin kutinaa. Rabbii keessan kadhadhaa. Rabbii tokkocha keessan qabadhaa. Wallaahi abdii hin kutinaa. Abdii hin kutinaa abadan. Yoo si abdii kuttanii waan hunduu si harka dhaabbata. Gaafa si abdii hin kutinii akka mucaa wutanaatitti iftan. Kanaaf abdii hin kutinaa isiniin jedha. Guyyaa nama irra midhaan qabu. Wallamaan feesbuuka na seesise. Anoonni viidiyoo tana waraabeef keessattuu ijoolleen teenya jechuudha. Bara madaamii keessa jirtan. Osoo maaliyyuu ta'e waan dhiibbaa keessa isinirra dhufaa jiru yoo jiraate gadi baatiin harka kennadha gara biyya keessanii sanaa galchitu poolisiin qabde. Yookiin ammoo jechuudha waan xiqqoodhaaf ilaali. Nan rakkin akkanaatu obsa. Anam fakkeenya osoo seenaa kiyyaarraa isinii tarii tokko taree tokko gadi ta'uu danda'a. Garuu alhamdulillah akkanatti nan cinqine sadarkaa kanaan nan geenne garuu anillee cinqamee ture. Cinqaa hin taane haadha kiyya osoo nan dubbisiisin waggaaf baatii 2 irraa na fageessan jechuudha. Kanaaf yoo namni waa dubbatu waa'ee mana koontiraataa kana dubbatu madaa baay'ee jira, dhukkuba baay'ee jira. Ijoollee keenya waa obsitan yoo ta'e irra obsaa. Waan hin obsine yoo ta'e gabbaa poolisii harka kennadhaa galaa. Hiyyummaa biyya sanii isinii wayya jechuudha. Akkas isiniin jedha. Namni obsa qabu ammoo akkana ifa bayaa waan danda'u irratti waan itti jijjiirame jettanii abdiitti godhan irratti obsaa. Waan hin jijjiiramne irratti ammoo yeroo keessanii fixina nagaa annaa tura. Rabbi hunda keessaniyyuu rakkoo keessaa isin haa baasu.